Refrigerate dunko, egawani nole, egawani nole. Kari famenya keni, walisan walale. Anan nakabati, anan nakabati. Maaf anan namita, bekta anan. Anatu sila jiru kefjirata. Anan nakabati, maaf anan namita. Bekta anan. Anatu sila jiru kefjirata. Dawatota Kenya FIB nagan Kenya kabaja dojer tanutus na kabu akuma abeka muga guyan kun guya adati guya yadeno waga tokofa artisti Hacaalu Hundeessaa warega musa kaniti yadetamajiru da oromo biya lafi biya kesajiru bira undumati ega guya kana albe minisa sadafan male malisa jedu guya yadeno sa waga tokofa wajin walirak abu ane matin isa bifa adati magala finfinne hotela skylight tik opesaniti kanisan jirani saganta kana rattiga mati safi jallattonisa oromon magala finfinne ke sajru murasne bakka walitti qabamanitti bifa hoata en kabajamu dafigal makana ke satti hala datin artistotnille utoinafin bakka kana targamaniti kanisan jirani saganta kana rattiga albemin isagu yarda saqamu kuni gutumma oromia tv kara online ya ammo biya alatille akanni namota dagefachu barbadan qaqabu tasifa meti kan nejru egan saganta kanarra wanjru hunduma tora toran isimbran kan genyu ta hanga tumratinu fana katortan gamanmanan isnafera as ana wajin kan jru brawo da janeti animmo daniel tasfaiti turtin kesan nufana to sif jirate dunko egawani no Ega wani nole, kari famenya keni, walisan walale. Anan nakabati, anan nakabati, maaf anan namita, bekta anan, anatu sila jiru kefjirata. Anan nakabati, maaf anan namita. Bekta anan anatu sila jiru kefjirata yadanno waregamo gato kofa artist Hacaalu Hundeessaa fi eba albuma male malisaa egalaja oromon eba jarsa biyatin wotaji saq jarsoline eba garo tajjit fani sagan sakana akkan jul kaban kabajan sanfer oromo nda bahalu zigijit bagar shmagilewoch babatoch murqat yejemral selezi yemimarutin shmagilewochachin wede medreg gabuzan kamota wag nagal loch nagal nawoch amanura aqaw toran utaqaw वाली माजरत ओरोमो तो कोआगोट बीजे के जोजे तो क्या तो कोआगोट ओपरेट सके आचारु रात की मौत माँ के यो माना माती साथ जंजबिर जाके नू अकुमा किताब निज नम निजू नम अपोकादेव खरन्ना के केस कने मोफोने Nuna dabai baka jirut nuf kada nuf wara wakatef kada na wari wakatef wana wajji wajiru nuf kada direkta kanafu kada na kenya kunda kenya batau akum asit banya ne arga beka banya ni kenya rom dan ternati beka kenya nufa wuj walala kenya nufa beksi Jadi kan kayaknya abulah, kan lo khusus ada buah bayi. Nucala, kambing buah kayu. Warna nuda umum, ini nufa ke. Rakok kayaknya unda nufa ini. Anak ini berarti serap kita buat.
Gotich, Abba Dugafa Kesi Fifakatu Hindanene, Artist Acharu Desatin Galato Manjil. Baganagan Muftan. Acheko Akum Atujete, Sintra Egunko Egawani Nolle, Garif Armenia Ke Wadisa Waldale, Kansilinku, Angwala Madabduntae, Kanangabu Kana Arsu, Bifatokon make and way, Bifatokon make and way. Eyen, Ajeko, Bifatokon, Wala Madabduntae, Sistabe, Ugake Stabe. Uganke, Wagafi, which I do, Sibrajit, Kofa Brejra, Kansinyakis, Kansinyakis, Ishuma. Atu Akumajete, Kanamanyatu, Gesa Drajete, Mitire, Ajeko, Adi Hindune, Hindutus, Kandue, Warasi Ajesan, Si Ajestate Daniadan. Say nine come the water gara of blue. Ajeko, say nine barabaran siadat. Ajeko akumajede, Uganke Ugada, Mundate ifajra, Hakeke inalu, Vekasimi era. Si abedra tu ke duna ni ture ifa manango in watu kosinun le uganke mudate ifajratus hatbike ifajratus kalboka te yotaus gafarat bije de bawunsa inuru kunimo abdi ki yafi abdi ummat ke titi ajeko ati hindune hindutus Ya go to Maki, Ya Kayoke. One man it is soon come. Yeroma Walinjrana. At Anaf Biafago, Dem Teta. Yada he can be K. Walinjrana. Gafi Wabi, Gafi Milki, Kesan Tu, Kankifti, David Awule. Ijan, si Arbu, Batalite, Yada can be swelling drug. Ajeko, Anifi Ati, Wedding Gerani, Jolie Kenya would defend me, Dundo, Wedding Tunasin Jedatory. Atigaro, Lucky you, Ati Jolie Buddhista Nanji Chadot. Eda, Akalutum Beta Dre, Marv Latinimirre, Kunigafi Gide. Ate, Namalum Bunjo in Farsujete. Wari Ajeko, Ajestan, Ajestan, Uga, Fi, Igasa, Occitan, Ilma Bukula Male, Uga Ilma Baha, Uga Ilma Wakati, Jeromo Yeroma. Ajeko, Dandetifi, Bosasi Kende, Anafis, Ijole Kevis, Ummatavis, Haken, Oso Fakesu Vi Fakatu, Dandese. Yomsi am Nature. It will make us a bank in a new Jedanina Gafa Nature. Ate Mali Akan Mali Simadan, Mali Simsu. Ate Anaf, it will Lumako, Manabarum Sako, Bekako, Juruko, Wanda Bodhi, Namikanahunda Dare, Akami Dratu Nandare, Gafi Devi Kam. Ajeko, Bolda Keda in Hagutu. Igati, Igake. Ugati, Igake, Rabbi Havasu. Warezi, Wali, Waregamanis, Bolda Sani Dati Hagutu. Aka Imanat, Kanun Umatabotif Devers. Namoni Bia Kesa, Bia Allah,
maka isatin daddeltan gara barbaddalit oftan kana taaba warri yero ini lubun juru dina satatani ammo firasa fakkantan ofdu wadebiya ofdala me erga bokate hajisu yodan desan warri fakkesitan fakkesu irra ta'utu caala wanta ef dhugaadhaan dubbadda dhugaadhaaf morma jiraatuuf jecha sammuu keessan hin bogomsina dhugaa ajee koo akka bahu amantii qabdaniin rabbinaaf kadhadha egaa hundi keenya akka namaatti akka lammiitti maqaa ajee hojii ajee seenaadhaa ol akka jiraatuuf hundi keenya dirqama lammummaa haa baanu galatooma ijoollee ishiin immoo kan ishiin amma deesse ijoollee sadii qabaa
ijoolleen isaas immoo akka haba caaluutti akka guddattu akka caaluutti akka baatu homaawaa tokko shakkii hin qabwan. Ijaa kanaa yaa saba galma kana keessatti argamtan waan biraa miti waan hin baay'een dubbadhu baay'ee dubbachuullee man danda'a barbaacha isaan qabu. Wanti nan jedhu namni saba kana galma kana keessatti argame hundumtuu duubaa keessatti ayyaana qaba ayyaana qaba ayyaana keessan naa kadhadha. Nama mucaa koo galaafate akka gumaa mucaa kootii goodaatti namne dhiigni mucaa kootii goodaatti dhangala'ee akka namne waaqatti naa kadhadha waaqatti naa kadhadha. Kana michaan isiniin jedha malee waan biraa wanti hin jedhu garuu galatooma galatooma. አንደኛው የምናደርገው ታላቁን አርቲስታችንን እናስባለን። ከፍለፊታችሁ ሻማ ተቀምጧል። ያንን ሻማ አብርተን እዛው በተቀመጥንበት እንቆያለን። ለመነሳት ዝግጁ የምንሆንበትን በቅቼ ምልክት ስለሰጣችሁ እዛው ባለንበት ነው የምንቀመጠው። Ladies and gentlemen, we do have candles in front of you. We will have someone to come and light it for you, but please remain seated and I will let you know when we will do the memorial. Thank you very much. Thank you.
Mulati foundation ikana malida
arti itti fayyadamu hojii tola ooltummaa naannoo Oromiyaa fi Itoophiyaa keessatti hojjechuun dursanii argamudha. Mul'atu ergamisaa immoo guddina muuziqaa fi aartii biroo irratti hojjechuun leegasii aartistaa Caaluu Hundeessaa itti fufsiisuun hojii tola ooltummaa karaa aartiin deeggarsa kabaja mirga namootaa tumsuudha kan jedhudha. Karoorri faawundeeshanii kan kaayyoowwan faawundeeshanii kanaadha. Inni tokkoffaan hojiiwwan aartii aartisti Haacaaluu Hundeessaa jalqabe itti fufsiisuun dhaloota dhufutti dabarsuun leegasii isaa gadhaabanii ijaaruudha. Inni lammaffaan karaa muuziqaaf aartii biroon eegumsi mirga namootaa akka dagaaguuf hojjechuu wal kabajiinsi biyya keenya keessatti akka dagaagu gochuun akkaataan itti aman aartist Haacaaluu Hundeessaadhaa falmaa mirga namummaati. Sababa kana ta'eef aartiidhaaf muuziqaatti fayyadamuudhaan hojii falmii mirga namummaa kana akka inni dagaagu gochuun. Arfaffaan giddugala leenjii muuziqaa fi aadaa ijaaruun biyya kana keessatti dargaggootaaf carraa hojii madda jaalalaa misoomaa fi wal kabajuu sabaaf sablummaa gidduutti jajjabeessuudha. Egaan wiirtuu biyya kanaa ishee taatu magaalaa guddittii Oromiyaa keessatti giddugala muuziqaadhaaf aartii tokko ijaaruudhaan hojii achi keessatti hojjetamu dagaagsuuf sabaaf sablammi gidduutti wal simannaaf jaalallee akka inni dagaagu gochuudha. Shanaffaan loogiiwwan bifa garaagaraan biyya kana keessatti calaqqisiifaman muuziqaatti fayyadamuun irratti qabsaa'u duudhaalee wal danda'u sabaaf sablammootaa keessatti akka dagaagu gochuudha. Ja'affaan muuziqaatti fayyadamuun lammiilee biyya kanaa waa'ee wal qixxummaaf mirga namummaa irratti hubannoo gahaa ta'an akka qabaataniif hojjechuudha. Torbaffaan sadarkaa biyyaaf sadarkaa addunyaatti waltajjiiwwan dorgommii muuziqaaf aartii qopheessuudhaan maqaa aartist Haacaaluu Hundeessaatiin badhaasa kennuu fi hojii kallattii sanatti hojjetan jajjabeessuudha. Saddeettaffaan lammiilee rakkina garaagaraa keessa jiran gargaarsa funaanuun adda baasanii gargaaruudha. Hundumti keenya hin yaadan aartistoota keenya miidhamanii manatti galan baay'ee isaanii isaa iyyaafatu isaa barbaadu argaa turre. Ummanni keenya naannoo Somaalee irraa gaafa buqqa'an namoota jalqaba fiiganii dhaqanii barbaadanii sagalee isaanii dhageessisan keessaa aartist Haacaaluu Hundeessaa tokko ture. Egaan faawundeeshaniin kun tokko isa laphi Haacaaluu keessa ture san shaakalla Haacaaluu jalqabe sana jajjabeessanii gara fuulduraatti achi butuudha. Salgaffaan tajaajila hawaasummaa kan akka fayyaa, barnoota, bishaan dhugaatii fi dagaagina aadaa adda addaa irratti hojii jajjabinaa hojjechuudha. Waltajjii bilisaaf iftooma qabu qopheessuun yaada marii naannoof biyya ilaallatu akka inni gaggeeffamu gochuudha. Dhumarra aartistoota Oromoo kufanii hafan yeroo baay'ee rakkatanii kan isaan barbaadu dhaban barbaadanii gargaaranii gara aartiitti isaan deebisuudha. Gara dhumaatti faawundeeshanii kana hundeessuudhaaf maaltu nurraa eegama? Tokkoffaan aartistoota Oromoo kan biyyoolessaa faawundeeshanii kana cina dhaabbattanii hojii beeksisuu yookaan hojii promooshinii hojjechuu akkasumas immoo gumaacha kallattii aartiitiin akka faawundeeshanii kana bukkee dhaabbattan maatii faawundeeshanii kana hundeessaa jiru waamicha isinii godha. Kan biroon hayyoonni keenya immoo qorannoo fi qo'annoo aartii irratti gaggeessuudhaan cina faawundeeshanii kana akka dhaabbattan waamicha isinii godhu. Abbootiin qabeenyaa, dhaabbileen daldalaa hundumtu maallaqaaf gargaarsa bifaatiin dhaaba faawundeeshanii kana bukkee akka dhaabbattaniidha. Mootummaan caasaa sadarkaa hundumaatti jirus lafa kennuudhaa eegalee gargaarsa maallaqaaf tumsa garaagaraa akka inni godhu waamicha isinii godhu. Namoonni mana kana keessatti argamu
biya alaf biya kaysa tenye wa mi chakan agin hundumtu bo utu hintain hidi utu utu hintain foundation ni maka artista chalu hunde sabatu kan galabu akkalen desan wa mi chali sini goda adarani sini jeda galatuma horabula ega sunfulat matisa ayot kriyota sunfulat foundation haj alu hunesa haraj kabe ugatera foundation jrenya na mabaki Jujur yang, yang membuat hati lagi macam tu, hati yang membuat alamiyu kaya. Mus yang membuat kujur jadi siluari, jujur mudah tu nanya. Rolling jujur, jujur. Nagel tin kata, baka sa isip ko din sa. Ito mo si Jo, sa mga nagtatag na. Why are the Mikana at the Fansun Walter Mudio to come? She didn't give me a deal. Amas Radevi Ewan Daf Wagnagalatu Mujera Ajeko Wagakan Uyakan Saakan Sakandikan Mal kesa akajut, wakan ume fi, micayo si prajen tu kapa tu bing. Tugang ke hin bukula male, hinu mapam. Buyakana, oso namil ka isila. Oji ke umata si jala tu fi, si dikisi fatu, sagale ke ki role inaga. Jecho ta kotum man, urtami, hin Buntame hin ufamne samuna mahawatun dubata turi anisila sijina na abadaka margo ure atu akuma jeti namate kanzeana kano tole Mantil naga kan ke kanan. Situaka umat kaum mata tua kaki. Warna umu matu sena ada orang matu hati dan mulati. Gabu ni sendiri semua ni malak urut sini. Sena di sena ifnira. Hata uka umu sejeni. Hata umu desa jelama. Yorongaran kenya wabai bingkat. Yero kanat ajihin mulat mare wan hundike nuwani jiratas. Ati anaf jabenya ko, abdi ko, enyuma ko, obsa ko, wan hundakoti. Ega, rabbi nugargare harra sagaleke ati irrawale ganti. Ummata ke sijalatu, sirikisifatu, Perangka hujan. Umen kes akak CDK ditatani akak senat di mana kewatan Abdir Rakawa. Atu aku majete
ani ummata kootiif qaaliidha jettee dubbatteetta. Ummanni keeo siif maalidha kan jedhu siidii kana bitatee tokkoon tokkoonsaa akka qabatu amaanaa guddaan irraa qaba. Namoonni hojiin aceetiin itti dhama'e irraa wareegan kana albamaan qindaa'ee gura uummataa biraa akka ga'u yeroo fi humna keessan osoo hin qusatiin hojjettan yaada nuuf laattan gaaffii gaafanneen deebinuu kennitan hundi maqaa abbaa warraa koo gooticha jaalalaatiin galatummaan isiniin jedha. Maatii kiyya dabalatee hiriyoonni Acee kanneen hojii kana irratti gama maraan hirmaattan hundi maqaa goota kiyyaatiin dhalootaaf akka darbu gumaacha gootaniif ammas irra deebi'uun galatoomaan jedha. Waaqni dhugaa Acee koo haa baasu. Albamii isaa haaraa keessaa artistiin keenya artist Hacaaluu Hundeessaa kan dhiisee deeme keessaa kwaayariidhaan baandii Mahalii Brothers waliin sirba Ilma Namaa jedhama nuuf taphatu.
ega sidi kana gadi suf harra ebzine namo nduma bra akagof mati gota kenya hacharu lesaf artiston kenya garafudra asustani wajni sidi kana gadi united Egawaninole Kari famenya keni Walisanu wallawale Walisanu wallawale Anan nakabati Anan nakabati Maaf anan namita Bekta anan anatu silajiru kefjirata Anan nakabati Maaf anan namita Bekta anan anatu silajiru kefjirata aluni il makoti nan gudise nan jalladda garu masarira kan marabbi nat arku guya arra kun anafadda guya ratin amana dufe ya calun akuma duweu duran dinahel makai santure namni baiyelle nakuma kiyaje yada garu ya calun qaman nubira demus qalbi fi garo min nisa ujinsan wajjira ha calun mucanu ratikati mucaa sirba nu booda jalqabe garuu mucaa waa hedduu nu barsiiseedha mucaa waaqayyoon oromoo kenneenni akkuma reefu jee akka faranjoonni Elvis Presley jaan akkasittiin hujiin isaanii wal fakkaatti faranjoota keessatti istaariin tokko uumamee yeroo gabaabduu keessatti dardarummaa isaatti deeme hamma ammaa faranjiin hin duunee jetti siin mormiti. Bifasan sani olitti ilaalaayechu haacaaluun arjaadha haacaaluun hayyuudha haacaaluun goota dhimmi nama hundaa hundi kasaati akka kasaatti fudhatu yeroo baay'ee akkam ji'een ibsaa sabaaf quuqamaa sabaaf hadooda saba jaallata ofii jiraateen beeku haacaaluun haacaaluun rafeen bulu waan oromoo tokko dhaga'ee baqattoota oromoo haa ta'u rakkattoota oromoo haa ta'u artistiin rakkatee haa ta'u haacaaluun nurraa adda tootaalii waaqayyoon numaaf kennee rabbiin nu kennee sababni namallee haa ta'u rabbuma nurraa fudhate maaliif yeroo gabaabduu kanatti akka deemu qabus rabbumaatu beeka kanumaan jaa hujiin isaammoo nu wajji tura yoomu taanaan. Hacaaluu dura oromummaatu wal dabarsiise ittaansee dandeettiif ogummaa isaa. Tu walitti na fide anaaf akka dhuunfatti abbaa ogummaa kootiiti kan waan hunda na barsiise Hacaaluudha Hacaaluun akka uummataatti immoo uumama keessaa rabbiin uumama hunda keessaa uume namni nama ta'eef miti nama jechuun nama gaafa namni hin jirreeti Hacaaluun nama gaafa namni hin jirreeti nuyiif qaama nu biraa deemus. Yeroo hunda hafuuraan nama nu keessa jiraatu dhaloonni immoo fakkeenyummaa inni ijjannoo ogummaa qabu keessatti kutannoo inni ogummaaf qabu keessatti kutannoo inni dhugaaf qabu kutannoo inni uummataasaaf jiraatu sana qabatee itti fufsiisuu akkasaa ta'ee dhalachuu guddachuu jiraachuu qaba dhaloonni koo kanuma ergaa dhaamaaf. Hacaaluun egaa hiriyyaa kiyya ogummaati. Garuu hojii isaa keessatti immoo hiroo aartii Oromooti. Hacaaluun aartistii qofa osoo hin ta'in qabsaa'aadhas. Kanaaf Hacaaluu irraa waan hedduu barachuu dandeenya. Hacaaluun uummata isaatiif hojjechuu isaatiif uummata isaatiif haqaan hojjechuu isaatiin kabaja inni argatee arge. Egaa dhaloonni dhufullee kanarraa waan hedduu barateedha. Yaadaan nullee wanta guddaa baranneerra. Umriidhaanis nu xiqqaadha. Nu gadi jira.
hojii dangaru wanta guddaa waan umrii kana keessatti hin hojjetamne hojjete waan ta'eef Hacaaluun aartii Oromoo keessatti barsiisa jechuu dandeessa. Umrii isaa xiqqaatti waan guddaa hojjetee nama darbedha. Jalqaba guyyaa irraa tu lubbuudhaan jiraatee sagantaa kana tu ilaale baay'een gammadaan ture garuu hin taane. Haaceen nuuf hin duune bara baraan nama duumti haaceen goota keenyadha. Haaceen ilma hundeessaa miti haaceen ilma Oromoodha. Nu keessatti waan baay'ee nu barsiiseera. Haaceen erga darbee booddee akkas beekanii maal jirtu hin ta'een haaceef goota Oromoo fakkeenyummaadha. Gaafa haacee ilaaltu akkuma biraandii waa'ee tokko gaafa ilaaltu kun maalidha jettee akka adda baastu haacee gaafa ilaaltu Oromoo keessatti ilaalti. Nuuf aayikanii keenyadha Haacaalee jechuudha. Isatti kabajamaa turre. Haaceef gaa injecha hin qabu. Haacee wajjin hojii baay'ee wal wajjin hojjeteera. Ispeeshaalii immoo fiilmii afaan Oromoo baay'ee hin jaalladhu saamaloo irratti. Saawundi tiraakii bareedaa amma namni baay'ee saamaloon kan fiilmii sanaaf akka sirbe namni hin beeku. Waggaa ja'a durarraa fiilmii saamaloof kan nu weellise. Kan sirbu fiilmicha irratti kan humna laatee fi sagalee isaadha. Guyyaa tokko deeqaa 30 caalanii ilaalle fiilmii sana caaluun. Ammam akka dandeetti qabu guyyaa sana caalaa baruu dandeessa. Deeqaa 30 fiilmicha ilaalee guyyaa lama gidduutti nama saawundi tiraakii bareedaa akka sanaan hojjetedha. Haa caaluun nuufi. Arga darbee booddee Hacaaluun akkas jedhachuu miti. Garuu ammas ergaan dabarsu maalidhaa? Akkas wal arginee deemnaa amma sagantaa isaa dungoo ibsinee fi deemnaa kun faayidaa hin qabu. Bara baraan faayidaa hin qabu. Waggaa irraas waggaa lamaa fa'aa kabajuu dandeenya. Garuu kan ammas keessa keenya nu gubaa jiru dhugaa Haaceen awwaalamee hafuusaa. Dhugaa Haacee immoo kan baasu numadha wal faana. Kanaaf yeroo hundumaa sagantaa isaa kabajuuf wal arguu hin qabu. Maalirra jira seenu? Madaa uummata Oromooti. Madaansa utuu dhukkubsatee du'ee utuu balaa konkolaataadhaan du'ee amma nan gubanna garuu Haaceen akka ture nutu beeka. Haacee lammaffaa argachuuf xiqqaate sin sobu jaarraa tokko fixuu dandeenya. Dhugumatti namoota suukanni hin qabne yoo taate malee namni waa'ee Hacaaluu irratti shira yaadu ani akkam je'ee kaan ibsu hin beeku kanarraa yoo if qaban barbaachisa. Hacaaluun ilmaansaa warrasaa uummata Oromoo irratti dhiiseeti kan deeme waa hundasaa kanaa jecha namoonni akkasii diina uummata Oromooti jeetii yaadaan namni waan Hacaaluu irratti shira yaadu kana waan ta'e jecha karuma seeraatiin cinaa dhaabbanne keessattuu faawundeeshiniin kun haasawaa reefu doktorii himuu sana akka yookaan dhagahee ani Hacaaluu wajji baay'een ture nan jaalladha na jaallata. Isaafi simeetuuf hajii walumaan turre haasawni doktortichi godhe waan Hacaaluun jaarratu ibsa faawundeeshiniin kun arjooma ibsa nama gargaaruu ibsa sabboonummaa ibsa gootummaa isaa ibsa sun hundi faawundeeshina kana keessatti argama. Faawundeeshina kana tokko tokkoon keenyaan ilmaan Oromoodha birallee darbee sabnummaan biyya kana jiru hundinuu jajjabeessuun qaban jira. Oromoo qofaa osoo hin ta'in Hacaaluun. Sabaa fi sablammoota Itoophiyaa kana hundaaf du'e wareegame if kennee fi diina dura dhaabbatee dubbatee kana waan ta'e jecha waan Hacaaluun jalqabee fi ilmaan isaa warra isaatis nurra jiraan ja'a. Hattuun hattuudhuma jedhee waltajjii irratti hattuun hattuudhuma hattuu hinatiin jettuun ofiif karra kee eeggatta malee nanatiin hin jettuun abeeluu isaan beektu waan ta'eef. Karra kee cufatta amma danda'anitti maatiin Hacaaluu sagantaa kana qopheessan karra kana cufuu yaalaniiru karaa miidiyaalee hawaasaa gurguddoo ta'aniin akka koppii hin taanetti akka uummata ga'u qaqqabsiisaa jiru. Haa ta'uuti garuu uummanni Oromoo hattuu hin qabu hattuu hin balaaleffataa safuu qaba. Hacaaluu gaafa jiru akkasitti jaalatu gaafa du'e immoo akkamitti. Gaafa of biraa isa dhabu akkamitti akka mararfatu. Egaa sanno har'a teenyee waan akkasii haasawu barbaachisaa illee ta'uu baatee waa'ee Hacaaluutti riilis paartii Hacaaluutti dhufne namni ogumaa Hacaaluu jaalatu inni lubbuu isaa qaalii kana uummata ofiitti dabarsee kenne ogumaa isa hin jaalanne yoo ta'e ganzaba gara adda addaatiin argachuu dandeessa. Ilmi namaa faayidaa gara adda addaatiin argachuu danda'a. Kana garuu siidii Hacaaluu koppii gochuun ijoollee Hacaaluu afaan isaaniitirraa. Waan isaanii ta'uu isaan harkaa butuuf ta'a jedhee yaada. Kanaaf
Guma jalal hacalu yuk abahne, kabaj hacalu yuk abahne, siri kena, yaudah nengi tokol, nampi toko kasirit lagi fata, akasena generation ini tan fagar tisu dafis, kau dafis, benne wana kasio kenyi, garid ada yada, nampi kena tu, hacalu nara nun argu, numa kenyi fikite dah hacalu, mati saat ifis, nufis kite, kena hacalu cito kucu, naf menne kenyi, warra kena kucu leu jerate, baka kamil imilala tu. Himani wanak kasih tahu sih sudah, hukum jalan lah orang ni rasa, abu ni ni lubu sah nuarake, malah kat tengi sah, karena orang old chinu thana nanti orang rumah ulaga orang rumah gun, karena adara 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 lafiah cahlu, aku boleh sah kenyi ti, ilmanza gud tingku disu, ini foundation ini satu fta wan tef, wan kena kopi rai tirra, beraru, wanak kasih warra kena ujut ujurate, akasan abang gucu, hukum akan orang rumah nuarake misanit, akasah tef, gafin waga fannu. Berharap abang mati saja jebe sunyi tu, kan itu berbahaya. Ergabo kasih ni boleh atlet sebagai ada cuma berbaju sahaja. Garu jirah walfar sun, gota ofi bah sun mu berbaju sahaja. Karena gota keinginan gafalu bunjuran kekasu, kekasu. Calon sahing abang. Nama kebajikan tu re, nama umri sahati, tika atau umalai umri, gawaba karena kesatii. Bekam ti gud dar gatte, akka akka oromot brandi oromo ikani oromo tu nama teh derbe doan teh. Iro lu bunjurus nama kebajikan, nama jalatamu. Gafat lub bundar busimo, man romo am maras agu baca jira, waisa ke inti gafat cajira, na barabaran go sakeni barabara iya datem wantef, jira ulu farsum barbaca sareria. Ani gamacu kuda nanti lagam. Afte wan mira kesa jiru ibzat chulle rakoyo teh, mira gamacu tis, mira gadda chul kesa wantef, san lala garu wan khabaj isa agut ame barbaca sakate. Ilmi nama sabasati ufke neo jete khabaj akami ak argatun wan kanarra. Ibarum sarjat daya itu. Dawat tu takinya turutin as hotela skylight itu, serna yadeno waregamu artis tiach alu agato kofafi albumi sahkan guyahar agal lekif amemale malisa jun wal kabate simbrangga aturre kanengam mati sin dawat cisa aturre da. Egan akuma kanandura ibsami album nikuni serbota yokan waluan kurafur kanuf kesatik abate yota o albumon yokan sidin isakuni kumni ibbashan. Opai, Oromo, Bodinale, Hundumaki, Sajuru, Akanik, Akabu, Yaremete, Churakan, Nijro, Egasagan Takana, Elbemikana Guyara, Kansakan, Mati Isa, Abbasatin, Hatimanasa, Adifantun, Baka, Jurtuti, Akasumas Artistoti, Walter G. Gutani, Bifaho Art in Bananitikani Sanjurani, Albemin Kunga, Guyahar Ati Kase, Gutuma Oromia keessatti kan argamu yoo ta'u gatiin isaa birrii 100 akkan nama hundumaa qaqqabudha. Kanneen onlaayinii argachuu dandeessanis immoo albeemii isaa yookaan siidii isaa kana koppiiraayitii irraa of qusachuudhaani yaadannoon kun maatii isaatiif galiin isaarraa argamu faawundeeshiniin ni mul'ata gurguddaa qabatee jiru. Kanaaf waan olu waan ta'eefi koppiiraayitii irraa of eeggattanii albeemii isaa kana orijinaala bittanii yaadannoo isaatiif akka kaawwattan isin yaadachiisuu barbaanna. Hacaaluun du'eera, uummata Oromoo irraa adda ba'eera. Lammaffaa sagalee Hacaaluu dhaga'uu dhiisuu dandeenya karaa sirba haaraa. Inni kun sagalee Hacaaluu isa dhumaa waan ta'eefi namooti keenya jaalattoonni isaa namoota gochaa koppiiraayitii kanarratti bobba'anii jiran akka isaan of eeggatan akeekkachiisu. Mul'anni maatiin isaa faawundeeshinii artist Hacaaluu hundeessan kana akka inni jalaa hin gufannee fi waan dandeenyuun tumsuun bira dhaabbachuun barbaachisaa akka ta'e asumaan isin yaadachiisuu barbaanna. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadhaa isiniin jenna. Uummata Oromoo biyya alaaf biyya keessa jiru hundumaatiif bakka jirtanitti jajjabina isiniif hawwina. Qophiin keenya skylight irraa isiniif qopheessaa turre kana gammaatti daawwattani. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadhaa. Andaaniil Tasfaayiti ogummaa teeknikaatiin Biraaruu Dajaneeti. Yeroo gaarii. Siif jiraadhee du'uun koo egaa waan hin oolle. Egaa waan hin oolle gaarii fammeenya keeni walii isaan wallaale.